Najisa qophaaya. Makkalaa fi doofaa iimaanni jasada keessatti du'e kanaa miti. Qaruutetu nama of duuba deebi'ee of tooyatu karaa kam dhufe an jedhee nama hegereen isaa isa yaachiftutu iyyuu ganda kanaa qophaaya. Dargaggeessa maqoo Rabbii guddisu ka osoo du'ee natti galee jettee jannanni itti hawwitutu ganda kanaa qophaaya. Dargaggeessa bakka Rabbi irraa gori jedheen irraa goruu beeku bakka Rabbi dhaqe jedheen dhaqutuyyuu ganda kanaa qophaaya. Jumlaa sanirra Rabbi nu haa taasisu. ولا تكونوا كالذين نسوا الله. Rabbii keessan sodaadhaa, aakhiraa teessaniif waan dabarfattan of tooyadhaa eega jedhe Rabbi, dhaamsi lamuu hin tahinaa akka warra Allah hin dagate. Mucaa tokko sadi 10 osoo ergine warra Rabbi hin dagate karaa kana gubbatti warra lallaba kana homaan seene. Bal hujii dhabeeyyii itti fakkaata daawaan. Salaanni hujii dhabeeyyii itti fakkaata. Gaafa Rabbi nama kuffisu akkatu akka malee namatti taya. Gaafa salphinni namatti muramu akkatu akka malee namatti taya. Mootii warra salphinnaa Fir'auna alayhi la'aa'inullahi almutataaliya. Wayta durbaa fi beera keessa jiru tokkochummaa Rabbii fudhata dideet booneet ani Rabbiin tahuu ragaan malkaana jala yaa'u kana agartanii jedhee bishaaniin of saade. Badiin isaa deebi'ee isumaan ta'e. Cancanuma san isa nyaachise Rabbi. Darbeet wayta afaanii funyaanii loli bishaaniin Rabbi jedhee bishaan itti sute tokkochummaa Rabbi lallabe. Osoo eega sakraan du'aa si tooyate dhukkubni harka keessa si tooyate osoo warwaanni wayta furgaatu kana warwaadhu Rabbi shanachi kee Rabbi jalaa gad hin deebi'in. Rabbi nu haa gammachiisu. فلما أدركه الغرق قال آمنت قال سبحانه الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. فرعون كده wayta daa'imaa fi burtukaana keessa jirtu, wayta durbaaf dubartii keessa jirtu, Muusaa fi Haaruunin sitti erginee tokkochummaa kennatti si waamnee san fudhachuufuu anuu mootii gabbaramu ilaaha maa alimtu lakum min ilaahin ghayri of malee gabbaramaa hamilamaa wahiitu isin hin beeku ummataan jechuu turte bishaan funyaanis sunnaan amma tokkochummaa kenna aqarrarta waytaa miti jedhee itti didira. Waytaa miti. Waytaa miti. Gisee wanni ati jettu kun fayyadu taree jira jedheen. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية. Bishaan si nyaachiif nu har'a jedheen. Ruuhii kee isumaan baafneeti. Bishaaniin hin tuqini darbi alatti jenneeni biyyee fi mixiillee sirraa dhoorgina jedheen. Har'arraa qabee haga qiyaamaan taatutti salphata akka keetii kulliidhaaf akka ati malkata taatu. Fir'aunaan biyyee fixee xirdhachan nyaatee rirmi fixe namni jedhu hin jiru amma. Nagayumaan taa'a kun odu'aan isaa. Laalee jira galaa jira biyyi. Fir'aunaan ummata Muhammad Abu Jahl Amr ibn Hisham alayhi la'aa'inullahi almutataaliya. Gaafa ijoolleen Badritti mogolee irraa fuute bara. Ijoolleen Mu'aadii fi Mu'awwistu kan ka arrabaan nabii kenna azaa godhe sun jettee irraa shallayte. Wayta kufe Abdallah bin Mas'ud dhaqe. Cuuphee gaffuudhee shiktim godhuuf wayta inni ta'e qoy waa sitti dhaamaa jedhee. Maal dhaamuu kajeelte dafi jedhee. Morma tolchii matatti ol hambisii gassi muri jedheen. Beera Qureeshaattu nutti kolfaa Abu Jahl morma gabaabbata jette. Yoo ganama salphina Rabbi namatti muru haga galgalaatitti homa salphinnaa qabu. Waan silaa isa yaachisuu qabu dhiiseet Abu Jahl morma gabaabbata jettee beerri nutti kolfiti jedhe. Kuni akki maleen akkasii haa tayuudha. Wanni qaqal'oon amma yoo durba argitu ministeera muummee fakkaattu tunniin buxuchaa gisee takkaa irraa naftu osoo buxuchaa wayii amba keessa bahe awwalli nama du'ullee isi. Awwalli nama du'ullee isi. Mirgoon gad jedhee caleen dheenne wayita isaanii rimee kaasu lafan dheenne ka guyyaa kulli duuduma sa'aa gubbaa mormi isaa oolu wayita horiin quufellee isaa bara. Yoo sa'a san jalaa warri galfate inni horii ququufaa oole malee moonatti ol naqanii bineensa jalaa wayitiin inni faandoo harree keessa marga dheedu wayita horiin moonatti galfate waan funaanatu kun guyyaa sa'a ambaa gubbaa oole mormi isaa. Arra wayita namni waa dalagatu keellaa fi bootaan bomboliinoo caatiin kulliin isiidha. Rabbi rimee isii rimee saree godhe rimee adurree godhe bakka maraa isitti hixa. Maali? Maali hintalti silkii hagana gahu qabattee? Edeoo guyyaa marti aloma isii abdootti hin jijjiirtu dogoggortee aloma waamti. Edeoo hin baratte jedhe abbaan qixxaa itti fe'a gara gabaa kan ol fe'a ganama galgala qalqalchi tun taphachooti tun ta qixxaa eessa turte achi jirti jedhe barataa jirti. Waan maraa barataatuma jirti. Waan maraa. Dur yoo gumaan jidduu namaatti itti argamu walabaan fixanii walabaan gumaan fixan jirti har'a. Yellechim. Hin jirtu. Maali? Zi'aaba waliin ooltee bulti yayyii. Yayyii. Akkanatti aduun isinitti hin dhihini. Saffisaa dammaqaa koottaa gara masaajida Rabbii. Walaa takuunuu kalladhiina nasullah. Isin warra as keessa jiru dhaamsi Rabbii akka warra Allah hin dagatee hin tahinaa. Maal ta'e isin warri? Fa'ansaahum anfusahum. Of isaan dagachiise Rabbi. Namni yoo of dagatu akkanatti alatti hafa. Rasuulli Rabbii waan jedhu alayhi salaatu wassalaam huqqoon badheessa duuti jedha. Huqqoon maal? Huqqoon maal inni jara keenya? Dadhabeen maal jechuun? Si afaan Oromoo laguma kanatti wal wallaalle horii dadhabe jechuun ka dinnicha itti fanii gabaa fidan achi hin taru dadhabe. Dadhabeen kanaa miti. Horii bonni yarse jechuun. Wayita bishaan qaqal'ate waan dhugu gayaan argatu margi lafan jiru yaratee yarinnuma saniin badheessi dhufe. Roobee lafti qanani'ee marge amma marge moo marge marge horiin qaruuteen dheedeet fincaaheet alba'ee ciisee dhiidatti deebi'a. Huqqoon akka ganama fixeensaan jammarte. Subhaanallah. Akka ganama fixeensaan jammarte. Haga magribaatitti yoo warri ka'u kun kottee dhaabde. Bariisaa wayita warri horii yaasuuf seenu miilli isii hagan addaan dheerate. Bokoyte duuti. Badheessa da'waa badheessa lallabni Qur'aanaa fi hadiisa rasuula Rabbii culamaa'aaf du'aata irraa akkanatti deemu. Huqqoon dargaggeessaa fi dargaggeettii wayitiin isin kasaartu amma. Da'wa jira. Wallaahi wallaahi da'wa jira. Achi keellatanii akkas haasoyti. Asin dhuftu ree? Hin ta'u. Hin dandeettu. Idni Rabbii malee hin dandeettu. Wamaa kaana linafsin an tu'mina illaa bi'idhnillaahi. Situ namaa ta'a Rabbi ati nuu ta'a. Waan kana dubbachuu sirra kaayanne yaa Allahu. Si dubbataa jirra yaa Rabbi nu dubbadhu. Waan kee dubbataa jirra waan keenna yaa Rabbi ati dubbadhu. Wanni xaayitan kun hundinuu anumaas yaa Rabbi nuun jedhi. Nama hedduutti diddee yaa Rabbi nutti hin didin. Namatti diddaa yaa Rabbi nutti hin didin. Namatti diddaa yaa Rabbi nutti hin didin. Eenyuun jaarsummaa sitti ergatan jaliiliyoo? Eenyu sitti namaa dhaqa yoo ati lolta rahmaaniyoo? Sirra of kenne yaa Rabbi lafa nu kaahin. Ka irra of kaayan lafa naman kenne haa yaa Rabbi lafa nu kaahin. Ilmaa fi hintalaan bakka jirrutti maqaa kee qabnaa yaa Rabbi lafa nu kaahin. Hidaayaa zalaaqii yaa Rabbi nuu kenni. Hidaayaa zalaaqii yaa Rabbi nuu kenni. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بدا وهو كبن كم مؤذن أسيتر الليل بيكون. Muazzina obboleessa Sheekh Abdurrahmaan Daawayii. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. سبحانك لا إله إلا أنت إنا كنا من الظالمين. رب ثاني أرارم. رب ثاني أرارم. مؤذنك يا رب نو أرارم. Tokko kiyya dhawaata biyyee tahee nama isa yaadatu qabuu fi kan qabne waliin araaramni isaan haa dhaqqabu yaa Rabbi nu dhagahi. Nama biyyee ciisu jira kan nama isa yaadatu hin qabne, kan niitii nuurri dhaame, kan intala nuurri dhaame, kan ilma nuurri dhaame, kan obboleessa nuurri dhaame. Nama isa yaadatu qabuu fi nama isa yaadatu hin qabne maraan waliin yaa Rabbi nu araaramiif. Haadhaa fi abbaa obboleettii kennaa waliin mu'addina kennaa yaa Rabbi nu araarami. Amiin amiin yaa Rabbi nu dhagahi. Amiin amiin yaa Rabbi nu dhagahi. Waan du'aanni kenna ka'ee ummataan jedhuu hedu ka fayyadame yaa Rabbi nu taasisa. Ilmoolee waan jettu beektu ati galchitee fi arraba irratti rartee fi akka achirraa uummanni kenna fayyadamu yaa Rabbi nu taasisa. Araarama kee yaa Rabbi nu kenni. Isaan bichaa miti abbaa taajuu guyyaa dhiingaddaa nu bira galanillee yaa Rabbi nu araarami. Araarama kee yaa Rabbi nu kenni. Araarama kee yaa Rabbi nu kenni. Abbaa biyya teennaati araarama kee yaa Rabbi nu kenni. Qalbii kanatti yaa Rabbi hafuura nu godhi. Adda addaan biyya horachuu haa danda'u yaa Rabbi hafuura itti nu godhi. Gocha biyya gadaa teenna gadaa haasoo kenna maseenaa nurraan godhin kun kan nu caalu haa ta'u yaa Rabbi nu dhagahi. Adda addaan meeshaan itti haa kennamu yaa Rabbi nu dhagahi. Nama osoo nu jirru ijaan arginu ija teennaan isaa tokkochummaa Rabbii irraa akka mashaayika kennaatti dubbatu yaa Rabbi nu garsiisi. Yaa Rabbi quwwaa itti nu godhi. Yaa Rabbi quwwaa itti nu godhi. Ka waan iyyee mara jala deemu yaa Rabbi nurraan taasisin. Ka waan sagalee mul'ifate mara jala deemu yaa Rabbi nurraan godhin. Uummata yoo wadalli harree iyyellee dhima deeggaru yaa Rabbi nurraan godhin. Yaa Rabbi nu teessi. Yaa Rabbi nu teessi. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Jazakumullahu Akkasi sheekha kennaa gorsa ajaa'ibaatii fi dhaamsa bareeda nuu kennanii Rabbi irraa nu haa jaalatu. Rabbi irraa nu haa jaalatu. Umrii isaanii ammallee dheertuu Rabbi nu haa godhu. Collummaan arraba isaanii ammallee itti bayaa haa deemu. Haasawa mi'aayaa akkanaa kana ammallee kana caala ka dabalamuuf Rabbi nu haa taasisu. Rabbi nu haa taasisu. Rabbi nu haa taasisu. Rabbi nu haa taasisu. Du'aata keenya hunda bakkuma jirutti Rabbi nu haa tiisu. Rabbi nu haa tiisu. Rabbi nu haa tiisu. Gorsa ajaa'ibaa keessattuu namni har'a akkana bareedu kun guyyaan inni duniyaa kanarraa fe'atu guyyaan inni duniyaa kanarraa dhabama ta'u tokko as deemaa jira. Namni hunduu amanee jira. Arrabni har'a dubbatu kun guyyaan inni keessa cal'isu. Uffata bareedaa har'a godhatan kana namarraa baasanii uffata kiisa hin qabnee fi harkoo hin qabne san guyyaan namatti godhan guyyaan du'aa jedhamu sun as deemaa jira. Isarraa akka gaariitti waan guyyaa du'aan boodallee hafiinsi hin jiru. Kaafamatu jira, gaafatamutu jira. Kuni aqiidaadha jechuun kuni hundi. Kanarraa nu yaadachiisanii umrii isaanii Rabbi haa dheeressu. Sirri uf yaadatuun gorsa dabarfamu keessaa waa fudhatuun barbaachisa. حذاري فيوم موتك لا يفوت وما تدري النفوس متى تموت وما ينجي سوى إصلاح روح فإن الجسم للديدان قوت. دمقوا برباچسا وف ايغو برباچسا نما هندا غيان دو إسا هذا سرا ور جيرو خنا بيرن دبر أس ديما جرا ون فايدة قبو وار روحي نماتيف روحي نما تولچو خنرت تيفتو ون روحي نما تولچو غرس أما إسان كنن كان آمني بريدان كوني.